abbaa manaan koo kunuu akkasittiinii qodaa dhiqaa ittoo hojjetaa mana isatu qulqulleessaa waan baay'ee isatu hojjetaa ani waama tokkotti bu'een hin beeku baay'ee man baay'ee ma hunda keessa waaqayyo abbaa manaa akkasiitiin isin eebbisu. Baatirii cufe abbo. Baatirii cufe. Afuuraan baafee deereen dhaqiitii ittoo keessa ilaalladhu. Ashaboo fudhadhee biratti kufuun koo nafu waan ta'eef ilaalame maal maal akka ta'e mandara kana mi'eessuun isaa nafu an dhaqee gubbaa ilaalaa jedhe silayyuu kaameeraa waraabaa irra deemee kana qulqulleessiti keessatti manatti baatu.